wanti isinitti agarsiisu new feature cashbook irratti dabalame tokko isinitti agarsiisa. Dursa login goone kana booda username password keessaniin akkuma duriitti seentu ittaansee asirratti waan haaraa dabalame kun akkuma duriitti waan durii qabateera haarofta asirratti dabalame cashbook jala as gad dhuftanii manage cashbook kan jedhu jira. Manage cashbook erga click gootanii booda maaltu jira bank account kan jedhu filattu idilee kan jedhu keenyaaf ani idilee filadhee sanaa booda guyyaanii filanna guyyaa 27 erga filadhee 26 waan filadhaa sanaan booda daataawwan jiran naaf fida. Asitti dhufnee daataa kan edit gochuu fi wantoota edit goon nuuf gaafa edit kan jettu tana click godhu baankiirraa baankiidhaa gara saanduqaa kan dhufe jira. Yoo kana dogoggorre ni jijjiirraa jechuudha. Fakkeenyaaf baankiirraa gara saanduqaa kan dhufe kan jedhu kan baankiidhaa gara saanduqaa kan dhufe fi jennee ka'umsa saanduqaa jennee update goona jechuudha. Saanduqaa jennee update goona. PV number yoo dogoggorre fakkeenyaaf 29 yoo ta'e update jenna. Maal jedha PV number duplicate entry kuni jechuun waan akkasii yoo se mudatu irra deddeebiinuu fi nayyamu waan ta'eef maal goona edit jennee duplicate kan jedhu kan 29 tti deebisnee update jenna. Kanaafuu 29 nu fayyama jechuudha. Kana jechuun PV irra deddeebi'u walii galaatetti yeroo waan akkasii nu godhu afur jennu fakkeenyaaf afur godha data naa fudhatee jijjiiree baankii gara ka'umsa saanduqaa. Maaliif akkuma gaafii keessan irratti hundaa'ame furmaata fi itti jijjiiraa deemna jechuudha. Versionoota wantoota barbaadamu itti dabalaa deema waan ta'eef kanaaf isinis kan jijjiirameera. Fakkeenyaaf amma gara duraatti waan deebisuu barbaadu 29 update kanaa booda kun isa duraatti nu deebi'ee jechuudha. Kun update hojjennee daataan nuuf deebi'ee jira jechuudha. Yookaan kanas iddoo duraatti waan deebisuu barbaade kun dhufe kan jedhuu fi saanduqarraa kan jedhu sana naqee dot godhee update jedha. Sanaa booda akka barbaadamutti naaf sirraa deema. Quba'aa kan jedhu kan durgoo hoote durgoo jenna. Wantoota barbaadamu jijjiiraa deema. Kana hoo dogoggorre fi akkasuma immoo PV number yoo dogoggorre sirreessinaa sirraa. Inni lammaffaa new feature inni biraa dabalame moodela 42 jala moodela 42 kan jedhu jira. Akkaawuntii akkuma ammaa filanneen seennaa guyyaa ni filannaa. Kanaa booda kan jiru tokko jira asala maal jedha edit content kan jedhu jira. Contentiiwwan lamaan fakkeenyaaf description jedhee description kanaa booda sitti maalidha fakkeenyaaf durgoo hoote durgoo jenna. Durgoo oolmaa update kanaa booda durgoo oolmaatti nu deebisa. Fakkeenyaaf kana dogoggorreeraannee post erga goonee booda daataa edit gochuu hin dandeenyu ture isa duraati irratti. Amma garuu edit gochuu dandeenya. Kana yoo ilaaltan durgoo oolmaa kan jedhu sirraa'ee jira jechuudha. Teekarneemii abdiisaa kan jedhu qubee xiqqaa goone fakkeenyaaf kana guddaa godheen update jedhaan. Sanaa booda caalii abdiisaa durgoo oolmaati. Fakkeenyaaf durgoo oolmaa ta'uu baate yoo boba'aa ta'e boba'aa jennaan update. Kanaa booda daataa kan nuuf jijjiiraa jechuudha. Kun akkuma duraatitti versionoonni duraa akkuma jiranitti itti fufu. Inni biraa asiin dhufnee cashbook registration jala seennee sadaffaa irratti kan dabalamee jiru new feature dabalamee aadi jennee kennee yeroo galmeessinu document number kan jettu tana ilaala. Kan akkuma jirutti galmeessina fakkeenyaaf 2,000 baasiin godhaa jira. PV numberii duwwaa 6789 baasaa jira. Teekarneemiin teestii haa ta'u. Attachmentiin amma duuka deemtu 3 qaba. Descriptioniin test for attachment jedhu. For attachmentii test gochuu kan save jedha. PV numbering failed to add PV numbering duplicate ta'ee jira jedha asirratti.
Kanaaf PV nambariin kanaan kan nambar kan jedhu kun itti dabalameera. Fakkeenyaaf amlee kennee 1,000 saantiba hin qabu. PV kun saantiba asirra kan jiru kun PV nambarii amma fasaambiliif 1,000 duwwaa 2233455 jedhu check nambariin hin jiru. Taker name test jedhu attachment 4 qaba. Description test jedhuni save. Kana booda daataan kun maal ta'a asnoo dhufa. Kuni anasitti mul'atu kun maaliif fayyada? Erga post goonee booda daataa kan argannaa jechuudha. Garas dabarrii iti post goona posted successfully erga jenneeni booda kuwwa waluma fakkaatu waan ta'eef as dhufee daataa duraan maalidha akka galchinuuf nu gaafata. Amma garuu ofiisaatii kan galee argannaa jechuudha. Attachment nambarii keenyaaf guyyaa irraa 27 noo galmeessine number of attachment kana booda as dhufne model kana filanne galii keessa guyyaa kana fakkeenyaaf guyyaa 28 ji'a 12ffaa 28 guyyaa 28 daataa asitti galmeessine sana filadhu alaallume eenyu galmeessine idilee irratti moo echa irratti dhiibama beenya idilee irratti galmeessaa turre. Cash book jennee argachuu dandeenya. Cash book report jennee idilee irraa akkaawuntii kanaan naa baasan guyyaa kana booda isa gara godaa jiraatu san amarra jiraata isa kan PV nambarii kanaan barbaannaa jechuudha. As dhufne isa argachuu barbaadan PV nambarii kanaan sarchi gootanii argachuu dandeessu. Fakkeenyaaf as dhufne maal goona moodela 42 kilik goona. Sanaa booda idilee filannaa sanaa booda guyyaa kana filannaa sanaa booda PV yeroo as kana bira dhufne count as filannee gaafa PV nambarii kana asitti barreessinu nu fida jechuudha. Fakkeenyaaf odoo dur ta'e akka nu barreessinuuf nu fida. Ammaaf garuu ammoo direct print gochuu dandeenya. Yoo dogoggora qabaachuu baate akkuma jirutti print goosisuu dandeenya. As dhufnee guyyaa kanarraa attachment nambarii 4 jechuudha. Maaliif daataa jedhu san akkuma jirutti print goosisaa jechuudha. Kana modeelonni jiran moodela 6 ammoo version 2ffaadhaan walitti deebinaa. Nagaan tura. Bye bye. Hojii gaarii yookaan immoo yaada qabaattan karaa teelegiraamii Cash Book Oromiyaa jedhuun koomenti naaf godhaa. Wantoota sirrachuu qaban waliin akka yaada keessanitti waliin sirreessaa deemna. Galatoomaa. Horaa bulaa. Hojii gaarii.